Pirezidantiin Riippaabilika Dimokiraatawaa Federaalawaa Itoophiyaa Aadde Saahilawarqi Zawudee hidhii haaromsaa guddicha Itoophiyaa anniisaa elektirikaa maddisiisuu eegaluun uummata Itoophiyaan baga gammaddan jedhan. Pirezidantii Saahilawarqi ergaa fuula miidiyaa hawaasaa isaaniin dabarsaniin hojiin mul'ataa mootiin eegale kutannoon itti aane kanneen itti fufsiisan ni dhufan hidhichis anniisaa maddisiisee baga gammaddan jedhan. Ho'aa cimaa danda'uun fayyaa fi lubbuu isaanii dabarsuun faayidaa biyya irratti cichuun falmanii kan qaban irraa qooduun biyya koof jedhee kan ka'e hundaafuu guyyaan kun kan keessanii harka fuune jechuun galata isaanis dhiyeessanii jiru. Ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnon piroojeektiin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa anniisaa elektirikaa maddisiisuu isaatiin uummata biyyattiif ergaa baga gammaddanii dabarsan. Akkuma eegalletti sadarkaa kanaan geenyeerra yeroo gabaabaa keessattis hojiilee hafan xumuruun gara injifannoo dachaatti ni ceenaa jedhan obbo Dammaqaan. Yeroo ammaa deeggarsaa fi hirmaannaa lammiileen Itoophiyaa gamtaa'een dhamaatii ogeeyyii fi hooggansa cimaan sadarkaa ijaarsaa amma irra jiru gahuu fi misoomni teeknooloojii tarbaayinii gara anniisaa jalqabaa maddisiisutti ce'uusii ibsan obbo Dammaqeen. Har'a dungoon ifeeraa ka jedhan obbo Dammaqeen hidhi haaromsaa hojiilee murteessoo fi walxaxaa ta'an darbee sadarkaa kanaa fi gahuu ibsan. Seenaan kun akka dhugoomu ogeeyyonni gahee bahatan kanneen hirmaannaa uummataa qindeessitan lammiileen Itoophiyaa biyyaa fi ala jiraattan hundi baga gammaddan baga gammannee jedhan. Akkuma eegalle sadarkaa kanaaf geessineerra jedhan obbo Dammaqeen. Yeroo gabaabaa keessatti hojiilee muraasa hafan xumuruun gara dhaloota itti aanutti ni dabarsinaas jedhan. Baandaa fi gara hammeeyyiin tokko yeroof aarsaa hedduu nu kafalchiisaa jiratanis Itoophiyaanonni kallattii afran irra jiran qormaatilee yeroon itti fidee ofirraa qolata piroojeektota gurguddoo kabaja nutti godhan kan akka hidha haaromsa guddichaa raawwachiisuu fi dhukkubsataa itti fufuun hinaafuu jedhan. Yeroo itti aanuu fi dhaloota boruuf ashaaraa guddaa lafa kaa'uuf kallattii hundaan guddummaa keenya dhugoomsuu fi haa sochoonuus jechuun dhaaman. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee ergaa baga gammaddanii dabarsaniin hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa har'a ifa kennuu tokko jedhee jalqabuusaan jiraattonni magaalaa Finfinnee fi ummanni Itoophiyaa marti akkasumas jaallattoonni Itoophiyaa marti baga gammannee jedhan. Gubaa dachee balballoomsituu jaarraa ifaa Itoophiyaa fi Afrikaa kunoo waggoottan 11 darbanii fi gootonni ijoollee Itoophiyaa aarsaa gammoojjii gubaatti kanfalan guutuun uummata Itoophiyaa biyya keessaa hanga addunyaa guutuutti kan qaburraa hir'isee gatii kan baasee fi gama dippiloomaasiitiin kan itti dadhabe waggoottan afran darban Itoophiyaa hoogganaa kan jiru hooggansi jijjiiramaa fiixee du'aa irraa kan baraare gurgurame kan jedhame hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa firii isaa kunoo balballoomsee jiraas jedhan. Jiraattonni magaalaa keenya uummanni Itoophiyaa martii fi jaallattoonni Itoophiyaa hundi baga gammaddan baga gammannees jedhan. Gubaadhaa hanga mana marii nageenyaatti fayyadamummaa haqa qabeessummaa Itoophiyaa fi sochii hiyyummaa keessaa bahuuf taasifamu adda keessan laattanii kan qabsooftan ijoolleen Itoophiyaa hundi kabajni isiniif malaas jedhan. Seenaan keessan bara baraan jiraata baga gammannee badhaadhinni Itoophiyaa as dhiyoodha galatni guddaan waaqa keenya milkaa'ina kanaan kan nu gahee fi haa ta'u jechuun gammachuu isaanii ibsataniiru. Pirezidantiin naannoo Hararii obbo Ordiin Badriinis ergaa baga gammaddanii dabarsaniiru. Pirezidantiin mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii ergaa baga gammaddanii dabarsaniin hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa anniisaa maddisiisuu isaatiin Itoophiyaan seenaa ifaa haarawaa irra jiraachuu agarsiisaa jedhan. Itoophiyaan rakkoo irra gahe irraa barri dhufu bara guddina Itoophiyaa ka badhaadhinaa fi ka tokkummaa akka agarsiisu ta'uu ibsan obbo Ordiin Badrii. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa anniisaa jalqabaa maddisiisuu isaan jiraattonni naannoo Hararii fi lammiileen Itoophiyaa akkasumas fiixaa bahiinsa hidha kanaaf gahee keessan bahataa kan turtan hundi keessan baga gammaddan jechuun ergaa isaanii dabarsan. Haaluma wal fakkaatuun pirezidantiin naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa obbo Ristuu Yerdaw hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa anniisaa maddisiisuu jalqabuu isaan uummanni Itoophiyaa marti baga gammaddan jedhan. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa dafqa uummata biyya keenyaa hundaan kan ijaarame madda ifaa Afrikaatii ka jedhan obbo Ristuun hidha haaromsaa guddichi anniisaa maddisiisuu jalqabuu isaa sababeeffachuun uummattoota Itoophiyaa maraa fi uummata naannichaaf ergaa baga gammaddanii dabarsan. Uummanni naannichaas kan qabu irraa qooduun hidhichi akka milkaa'u taasisuu isaatii fi maqaa mootummaa naannichaatiin galateeffatanii jiru. Ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa Aadde Caaltuu isaanis guyyaan kun guyyaa addaatii nu Itoophiyaanonni hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti kaayyoo qabannee fi mul'ata qabamee fi bira geessuuf humni tokkollee akka hin jirre kan mul'isedha jedhan. Haadholiin keenya sabbata isaanii hiikkatanii hojjettoonni mindaa ji'aa isaanii irraa qonnaan bulaan daldalaan barattoonni fi kutaaleen hawaasaa hundi raawwii hidha keenyaa dhugoomsuuf kan baastan hundi keessan tokkummaan keenya isiniif jira nuun jedheeraa baga gammaddan jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru.